Guyyaa 15 keessatti sabskraayibarii 1,000 fi wachiin gahaa horii 4,000 argannee YouTube chaanalii keenya monitaayizer taasifnee akkamitti gara mallaqa argachuutitti tarkaanfachuu akka dandeenyu qabxiilee ijoo fi bu'uura ta'an amma waliin ilaallaa eessallee hin deeminaati na wajjin tura. Hanga dhuma viidiyoo kanaatti yoo na wajjin turtanii qabxiilee ijoo ta'an arfan tokkoffaan istiraatejii viidiyoo gabaabaa fi dheeraa maal akka ta'e inni ilaalla. Lammaffaan fast tracking yookiin viidiyoo dheeraa irraa akkamitti yeroo gabaabaa keessatti wachiin gahaa horii 4,000 argachuu dandeenya waan jedhu. Qabxiin sadaffaa yoo maal goone hatattamaan sabskraayibara 1,000 argachuu dandeenya dogongoroota amma dura turan akkamitti sirreessinaa waan jedhu ilaalla. Arfaffaan bara 2026 keessa monetization checklistiin bahee maalidha ka jedhu gaggabaabsinee haala salphaa fi isiniif ifa ta'uu danda'uun ilaalla. Hanga dhuma viidiyoo kanaatti nu wajjin tura. YouTube chaanalii keenyaa warroonni haga ammaa maamila hin taane subscribe taasisuudhaan viidiyoo kanallee like, commentii fi share taasisuudhaan jalqabaa nuuf taasisaa jirtus waan ta'eef galata guddaa isin biraa qabna. Garuma viidiyootti isin dabarsa. So roadmap keenya kan jalqabaa yoo ilaalle the strategy of shortest versus long form jedha. Strategy akkamiitu viidiyoo gabaabaa fi long form keessatti nu fayyada ka jedhuufi viidiyoo gabaabaa jechuun irra caalaa kan inni nu fayyaduuf short jennaa sekondoota muraasa keessatti viidiyoo gabaabaa hojjetaa gadi dhiifnu inni maaliif nu fayyada yookiin the magnet jedhaanii maaliif nu fayyada subscriberii 1,000 guutuudhaaf irra caalatti kan nu fayyadu maalidha short viidiyoodha. Maalidhaaf dandeettii namoota hedduu bira saatattamaan ga'ee viral ta'uu viidiyoo dheeraa irraa short viidiyootu qaba waan ta'eef kanaaf teknika short viidiyoo kanatti fayyadamnee kontentii keenya keessaa osoo hin baane viidiyoo gaggabaabaa yeroo yeroon consistently yoo hojjanne yeroo gabaabatti subscribera 1,000 argachuu akka dandeenyu uummata akka shakkiin qabu isiniin jedha. Lammaffaan ammoo istiraatejii lammaffaa long form viidiyoodha yookiin the engine ka jennuuni. Kunillee maaliif fayyada akka addaan baastanii beekuu qabdanitti jechuudha. Long form viidiyoon dirqama wachiin gahaa horiin 4,000 kan irraa argamu dirqama viidiyoo dheeraa qofa. Viidiyoon dheeraan maalidha ulaagaansaa daqiiqa 8 fi achi ol ta'uu qaba jedha seerri. Yoo viidiyoo dheeraa hojjettanii ala wachiin gahaa horiin short viidiyoo irraa argattanii 3 miiliyoon ba3 ወር ውስጥ yoo argattaniin alatti subscriberii 1,000 qofa seentaniif YouTubein keessan monetize isinii ta'uu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu short viidiyoo keessan yeroo yeroon akkuma irratti xiyyeeffataa kontentii keessan yookiin niichii keessan keessa hojjettanitti viidiyoo dhedheeraa daqiiqa 8 fi achii ol ta'u tartiiba isaa yookiin pirogiraamii pilaanii keessa hordoftanii yoo gadi dhiistanii torbaan lama amma jedhame kana yoo torbaan lama iyyuu gahuu dhiisuu dandeettu wachiin gahaa horii viidiyoo dheeraa qofarraa argattu. Istirateejiin keenya short versus long form ka jennuun short viidiyoon subscribera 1,000 argachuu fi soo dandeettii namoota hedduu bira gahuudhaan viral bahuu waan qabuu fi viidiyoon dheeraan ammoo injiinii wachiin gahaa horii kan kennaati innilleen ka argamuu danda'u. Viidiyoo dheeraa daqiiqa 8 fi achi olii hojjannee namoota bira geessuu yoo dandeenyedha jedha. Roadmap keenya keessaa qabxiin lammaffaa fi ijoon maalidha? Fast tracking 4,000 watch hour ka jedhudha. Watch timein baay'ee ulfaataadha. Kanaafuu meetirikii maal jedhu irratti xiyyeeffachuu qabna seetanii retention boosting tactics waan jedhu. Retention jechuun maalinni kill the intro. Intraan kuni daqiiqa sekondoota muraasa jalqabaa irratti namni akka nu jalaa achumatti viidiyoo keenya dhaabuu hin dhiisne jechuudha. Maal godhuu qabna? Akkam jirtanii baga jiraattanii baga nagaan dhuftanii waan akkasii waan hatataa qabu dhiisne qajeelumatti waan dhuma jidduu viidiyoo kanaa jiruu fi bu'aa viidiyoon kun namoota kanaaf buusuu danda'u qajeelumatti itti seennee dubbachuu danda'uudha qabna jechuudha. Kill the intro jechuun kana. Jalqaba irratti wantoonni kunniin yoo namoota harkisuu baatan viidiyoo keenya itti fufanii carraan namoonni daawwachuuf qaban baay'ee gadi bu'aadha waan ta'eef intro keenya kana sirreeffachuu danda'uudha qabna jechuudha.
akkam jirtu maali jennee baadhisuu hin qabnu jechuudha. Welcome back viidiyoo darbe akkana goone waan akkasii ta'uu hin qabu jechaadha. Qajeelumatti viidiyoon kun maal of keessaa qaba? Dhuma irratti ammoo barnoota maalii yookiin the value ka jennuun jechuudha. Vaaliiwwan namoonni nu ilaalan kun viidiyoo kanarraa argachuu danda'an maal akka ta'e qajeelumatti itti seennee yoo dubbanne namoonni akka viidiyoo keenya kanarra taa'anii nuti immoo watching hour yookiin watch time isaanirraa barbaadnu san akka argannuuf nu gargaara jechuudha. As jalatti qabxii lammaffaa being worthy ka jedhudha. Placed ka jennuuntu jira. Placed jechuun viidiyoo fakkeenyaaf yoo barnoota ta'e barnoota mata duree tokko fakkeenyaaf boqonnaa tokko jalatti chapter 1 2 3 jenneet walitti qabuu jechuudha. Placed viidiyoo 4 5 6 10 7 8 ta'uu danda'a. Placed tokko jalatti viidiyoo gosa tokko yoo walitti qabne kunis maaliif nu fayyada? Namni dhufee viidiyoo jalqabaa banatee osoo ilaalu yoo inni viidiyoo tokkoffaa xumuree bahuuf jedhu viidiyoo lammaffaallee itti fufee banamaaf jechuudha. Kanaaf Placedtti yoo sansuur goonee viidiyoodhaan wal fakkaatan kan sirba hojjannus yoo ta'e kan diraamaas hojjannu yoo ta'e akkaataa isaan wal fakkaatanii fi akkaataa isaan tartiiba wal duraa duuba qabaniitiin yoo walitti qindeessine kunillee watching hour kenna sirritti akka namoonni turanii viidiyoo keenya ilaalanii torbaan gabaabaa keessatti watching hour keenya guuttannee gara monetization ceenu nu taasisa jechuudha. Sadaffaa qabxii kana jala sadaffaa maali? Pattern interruptidha. Pattern interrupt jechuun maal jechuudha? Sekondiidhaan 30 jalqaba maal godhuu qabna? Iskiriinii keenya maal godhuu qabna? Barreeffama garagaraatiin waan garagaraatiin jijjiiruu qabna jechuudha. Waan akka text overlay ta'uu danda'a, zoom in zoom out ta'uu danda'a, new angle baay'ee wanna jechuu qabna. Edit goneet sekondoota 30 jalqaban irratti akka namootni harkifamanii 30 jalqabaa yoo nu bira turani YouTube'inis watching hour kenna waan nu qabutu jira. Namoonni kunis daqiiqaa 30 kana irratti yoo itti quufinsa qabaatan hanga dhumaa carraa viidiyoo keenya ilaaluus qaban waan ta'eef pattern interrupt ta'e dhorginee waan namoota harkisu jechuudha. Overlay goonee babbareechisnee cover page taayitilii fi akkaataa seensa ittiin waa'ee viidiyoo kanaa ibsinu bareechisnee namoota sekondii 30 jalqabaatiif of bira tursiisuu danda'udha jechuudha. Arfaffaa fi inni dhumaa qabxii kana jalatti live streamingidha. Live stream jechuun akkuma TikTokii fa'aatti livein hin ta'ama. Especially namoonni kontentii mariisisaa ta'e yookiin participatorii ta'e qabdanii baay'ee murteessaadha jechuudha. Watching hour argachuuf salphamatti viidiyoo irra ka caaleen doom live stream irraa argannaa jechuudha. Fakkeenyaaf nama 50 waliin sa'aatii 2 yoo live teennee discuss godhaa turre nama 50 yoo baay'iste direct sa'aatii 100 watching hour argattaa jechuudha. Kanaaf fast tracking 4000 watching hour keessatti live streaming baay'ee recommendabilidha jechuudha. Roadmap keenya keessaa qabxiin sadaffaa maal jedhaa? Getting 1000 subscribers jedha. Akkamitti yoo maal goone subscriberii 1000 kana yoo waan yeroo gabaabduu keessatti arganne YouTube keenya monetize goona kan jedhudha. Qabxii lammaffaa irratti kan laalle watching hour 4000ti. Maalidha kuni? Dogongoroota hir'isuu specific problem warra ta'an solve gochuu yookiin provide consistent entertainment waan jedhu jira. Waan wal fakkaataa fi wal simaa ta'e yeroo irraa gara yerootti dhiyeessuun lammaffaa immoo dogongoroota xixinnaa ta'anii hir'isuun jedha. Fakkeenyaaf maal irratti xiyyeeffachuu qabnaa jedha. Tokkoffaa niche down waan jedhu. Niche down jechuun maali? Niche irra hojjannu yookiin kontentii irra hojjannu kana badhisnee akka namoota awwaazagabu keessa wuzgibii keessa galchutti osoo hin taane just specifically waan irra hojjechuu barbaanne tokko xiyyeeffannoodhaan akka irra hojjannutu dirqama jechuudha. Yookaan algoritmiin pilaatfoormichaallee namoonni nu ilaalanillee wuzgibii keessa seenu waan ta'eef fakkeenyaaf maal jedha? Travel jechuun just for example travel jedha. Travel jechuun general termiidha. Traveling garamitti waa'ee maaliiti waan jedhu too vast. Yoo kana ammoo smart gootee niichii si deemuu danda'utti akka galchituuf maali? Budget travel in Ethiopia. Laalama jecha travel jettu qofaa fi
budget travel in Ethiopia jettee specify gootee yoo ati irra hojjatte algoritmii illee eenyuuf akka erguun beeka viidiyoo kan kee kana. Namoonni algoritmii erguufis akkasuma gaafa viidiyoon isaan bira gahe maal akka ta'e sirriitti hubatanii boruufuu viidiyoo kan kee furuunfataa deemu jechuudha. Kanaaf subscriberii 1,000 argachuu fi probleemota hir'isuu akkasumas consistent entertainment dhiyeessuu keessaa tokko ka ta'e maali niche downidha. Exact waan irra hojjechuu qabna. Lammaffaan bridge strategy dha. Bridge strategy kun fakkeenya viidiyoo daqiiqaa 8 achi ol ta'e ni hojjanna viidiyoo dheeraa jechuudha for watching hour keenya guuttachuuf. Viidiyoo kana keessa hanga sekondii 30titti qabxii ijoo caccabsinee gadi shortitti post godhuu danda'uudha qabna jechuudha. Because short illee yoo hojjannu content makeenya keessa taane namoonni isa laaluuf dhufan ammoo asittis dhufanii dandeettiin viral bahuu baay'ee qaba waan ta'eef shortiin jechuudha. Viidiyoo dheeraadhaa sekondii 30tti qabxiilee ijoo jennee yaannu caccabsine shortirra yoo kenne kunillee bridge strategy ka jennuun keessaa tokko jechuudha. Sadaffaaf inni dhumaa qabxii subscriber 1,000 argachuuf taasifnu keessatti reply to every comments especially jedha. Bara 2026 seerri yookiin seerri YouTube kan bahe maal jedha? Viidiyoo tokko upload gootee sa'aatiiwwan 2 jalqabaa irratti engagementii kan kee jechuudha. Namoonni yoo dhufanii ilaalanii comment sii godhanii react sii godhanii akkama sa'aatota 2 jalqabaa irratti actively maal godhuu qabda? Reply taasisuu qabda jechuudha. Because hin deema viidiyoon kun hin deema namoonni illee dandeettii fedhii fi dandeettii si bira turuu horataa deemanii jechuudha. Kanaaf subscriberii 1,000 argachuuf tokkoffaan niche downidha. Lammaffaan the bridge strategy ka jennuuni sekondii 30tti cabsuudha. Sadaffaan immoo reply to every comment ka jennuudhaani. Qabxiin ijoo fi arfaffaan roadmap keenya keessaa jechuudha. 1, 2, 3 jennee arfaffaa irra geennee jirra. Qabxiin arfaffaa kun maal jedhaa? Bara 2026tti monetization checklistiin akkamitti fooyya'ee ba'eera. Just kana yoo beekte malee kana beektee kam keessa jiratti yoo murteessitee hojjatte malee hojiin kan kee ammallee dadhabbiidha ta'a. Fakkeenyaaf maayilistoonii kamirratti waa 2 jira jedha. Fakkeenyaaf checklistii 2 jira. Tokkoffaan tier 1 or access jedhaani. Lammaffaan tier 2 yookiin full ads jennaan. Tier 1 maal qaba seeta maayilistoonii jala subscriberii 500 fi watching hour 3,000 yoo argatte monetize taasifachuu dandeetta jechuudha. Optioniin tokkoffaa tier 1 yookiin access ka jennuun jechuudha. Subscriberii 500 qabaattee watch hour public valid ka jedhuun akkaataa inni gulaalee keessaa baasuun 500 subscriberii fi 3,000 watching hour yoo argatte monetize taasifachuu dandeetta. Rather than waiting of 1,000 subscriber and 4,000 watching hour jechuudha. Optioniin ammallee as keessatti nuu jiru maali? Short video keessaa miliyoona 3 view publicly valid ka ta'e view miliyoona 3 argachuu yoo dandeenye watching hour 3,000 public viidiyoo dheerarraallee argachuu yoo baanne viidiyoo gabaabarraa miliyoona 3 view yoo arganne fi subscribera 500 yoo arganne monetize taasifachuu dandeenya waan jedhutu update tahee bahee jechuudha. Optionii lammaffaa irratti obvious wanni jijjiirameen jiru subscribera 1,000 yoo seentee fi watching hour viidiyoo gugurdaarraa 4,000 yoo sa'aatii 4,000 yoo argatte akkasumas sa'aatii 4,000 argachuu dadhabdee in case viidiyoo gabaabaarraa yookiin short viidiyoo irraa miliyoona 10 guyyaa 90 keessatti yoo argatte asirratti illee monetize taasifachuu dandeetta jechuudha. Very mind filannoo jalqabaa irratti subscribera 500 fi watching hour 300 yoo argatte viidiyoo guddarraa jechuudha. Optionii 3,000 kana yoo dhabdee 500 qabaattee view miliyoona 3 guyyaa 90 keessatti ammallee yoo short viidiyoo irraa argatte monetize taasifachuu dandeetta. Obviously akkuma duraan jirutti ammoo subscriber 1,000 fi watching hour 4,000 ti. 4,000 argachuu dadhabdee in case
miliyoona 10 guyyaa 90 keessatti short video irraa yoo argatte monetize taasifachuu dandeetta jechuudha. Kanaaf xiyyeeffannoo guddaadhaan kamtu naa dhiyaata, kamtu naaf advantage dha jettanii hojjechuutu isinirraa eegama jechuudha. Qabxiin dabalataan aan isinii kennu maalidha? Seeruma haarawaa bara 2026 kanatti bahee fi namoota hedduu chaanalii isaanii gaaga'amarra kan jalaa geessaa jiru jechuudha. Maali? AI'n baay'ee strict yookiin sharp ta'eera beektaa bara kana keessatti. Maalidha? Viidiyoodhaan dogongoraan isin hojjettan fakkeenyaaf subscriber to subscriber akka TikTok irratti namoonni jiru miti gruppii uumanii follow wal taasisaa followerii walii dabalaa deeman sanitti yookiin ammoo view namoota irraa hin bitatta yoo ta'ee fi authenticate wanni ta'e wayii viidiyoo kan keessa yoo jiraate gaafa monetize taasisamu very deep analysis godhama waan ta'eef of eeggannoo guddaatu isin barbaachisaa jechuudha. Laal viidiyoo keessan direct hojjechuun alatti namoota irraa subscribe yoo taasifte si taasisa. Waan akkasii ka engagement hin qabne jechuudha. Subscriber engagement viidiyoodhaan kan kee irratti hin qabne hin beekamaa hin laallamaa hanga dhumaa analyze waan taasifamuuf just viidiyoo irratti jedhee fi akkaataa barbaadamuun hojjettee subscriberaa fi watching hour illee kan keetuma yoo ta'e viidiyoo YouTube channel isan irraayyuu fayyadamaa ta'uu dandeetta malee akka duraanii achi irkisee as irkisee bira lufa jechuun hin danda'amu. Kanaaf hanga YouTube channel keessan isin jalaa ban taasisuus gahuu danda'a jechuudha dhimmi kun. Kanaaf AI'n cimee sirriitti hojjetaa jira waan ta'eef akkuma seera kana cimsee akaawuntii nama jalaa gubuus danda'u kana wantoonni nu fayyadanis hedduutu jira. Kanniin ammoo beekumsaa itti deemutu isin fayyada. Yeroo itti aanu viidiyoo wal fakkaataa fi akkamitti watching hour keenya analysis isaa hojjetaa deemna kan jedhu qabadhee isinii dhiyaadhaani. YouTube channel keenya subscribe taasisaa, viidiyoo kanallee like, commentii fi namoota akka bira akka ga'utti share taasisaa. Nu wajjin turaa isiniin jennaa nuuf taasisaa jirtanis waan ta'eef galata guddaa nu biraa qabdu waan nu dhageeffattaniifis hedduu galatooma.